Bulchiinsa magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Booleetti waajjirri paartii badhaadhinaa aanaa Gooroo fi kochoon dargaggootaa aanichaa murtii yaa'ii lammaffaa paartichaa irratti marii dargaggootaa gaggeessan. Saganticha irratti argamuun barreeffama gabaabaa kan dhiyeesse dura taa'aan kochoo dargaggootaa aanaa Gooroo dargaggoo Sabbooqaa Baabsaa dargaggoonni aanichaa hojiilee misoomaa garaagaraa irratti qooda fudhachaa jiraachuu kaasuun rakkoo hirmaannaa fi waltajjii bahuu dhabuu mul'atu furachuu akka qaban dhaaman. Kan ariitiidhaan deebi'u keenya dhimma waraqaa eenyummaatiin wal qabate kan Kadir kaasee jechuudha. Waraqaa eenyummaa jechuun baay'ee salphaadha jechuudha. Waraqaa eenyummaa jechuun atuu Oromoo ta'uudhaaf waraqaan eenyummaa sin barbaachisu jechuudha. Garuu immoo caarraa hojii adda addaa keessa galee namni akka hojjetuuf akka gurmaa'uuf waraqaan eenyummaa hin barbaachisa. Kanaaf kanas laafinni eessa jira nu bira jira jechuudha. Dargaggoota keenya amma adda dureedha jennee waldaa federeeshinii liigii jennee sadarkaa aanatti koree torba ijaarre koree oditii dabalatee sadarkaa zoonititti immoo koree 21 waldaa federeeshinii liigii jennee kan ijaarre kana biratti hanqinni jira jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa aanaa Gooroo obbo Khalil Abdulqaadir maricha irratti argamuun ergaa dabarsaniin misoomni dargaggeessa nammannee jiraachuu hin danda'u dargaggoonni aadaa hojii gabbifachuun misoomaanicha irraa fayyadamaa akka ta'an dhaaman. Carraan bal'atu jira bakka biyyi kun haa tasgabbaa'u nageenyi kun haa bu'u wanni hin fayyadamneef hin jiru jecha dargaggoonni koo biyyi kun miidhame jedhee bar itti du'ee bar miilli itti citee bar soo kanaaf kanaa illee gaafate koo wannoon qabu bar amma nu hin fayyadamnee fayyadamummaa dargaggootaa hin argannee jedhee sadarkaa kanatti miti sadarkaa muummee ministeeraatti kaasaa turan jecha sirrima bar. Kallattii hojii kennaniinis dargaggeessi mootummaa qabatamatti jireenya hawaasaa jijjiiruu duuka bu'uun misooma hojjechaa nageenya naannoo fi biyya isaa akka tiksu hubachiisan. Hooggansi qofti hojii kana hojjanne jennee waan nubeessu hin jiru jecha isin qabannee waan hojjanneef hojiileen misooma garaagaraa kan hojjetan aanaan kun tasgabbii kan argate. Nageenya hojii wal qabate. Bitootessaa 24 sosochiin ispoortii dargaggoota aanichaa hirmaachisee kan adeemsifamu ta'uu eeruun gamanumaan akka itti qophaa'an dhaamsa dabarsan. Gaafa bitootessa 24 hiriira deeggarsaa guddatu jira. Gaafa qidaame fiiginsatu jira. Naannoo dargaggoota 2000 akkasi. Aanaadhaan jecha. Dargaggoonni aanichaa sagantichatti qooda fudhatan yaada kaasaniin nuti dargaggoonni mootummaa keenya cinaa dhaabachuun misooma jalqabame caalmaatti itti fufsiisuuf kutannoo ni hojjanna jechuun dubbatan. Dargaggeessi keenya mana jireenyaa hin qabu, hojii hin qabu, iddoon hojii sheediiwwan garaagaraa hojjetamaa jira jedhama. Akkuma beekamu waan guddaa waan hedduu hojjeteera. Isee millions jobs hojjeteera hin beekama. Kana dhoksuun hin danda'amu. Waa hedduu jechuudha. Dargaggeessi ammas paartii kana cinaa jira. Nutis paartii kana cinaa jira. Namni kamiyyuu paartii kana kan jibbu hin jiru dhugaa dubbachuudha.